Siree mamayyaa yaan dhufee mamayyaa way siree mamayyaa hoo siree mamayyaa siree mamayyaa yaan dhufee mamayyaa baloo baloo baloo. Mamayyaa yaan kamisa gizuma beerri yoo dhageenye. Yaa Rabbi sabbirnaa, yaa Rabbi sabbirnaa, jireenyuma zamanaa kanarraa akka taanu wallaalle, girgiriin lubbuu ta'e si jaaraa taatu dhukkeen irraa kaaste baloo yaa Rabbii kiyya. Way siree mamayyaa sii siree mamayyaa kaw siree mamayyaa kimbil kimbil siree. Assalaamu alaikum, Abbaa Batalaq. Waalaikum salaam. Nagaa qabdani? Fayyaadha. Fayyaadha. Jirta haa. Fayyaami. Amaansaati wallahi. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Fayya, galata Rabbi. Galata Rabbii. Eessaa isaa sanatti deemtaati? Abbaa Batalaq, irraan tana wayii sirratti erkine, wayii si gaafanne dhufne bar. Maal narra garta yaa obboleessa kiyya? Yaa Abbaa Batalaq, dhiyeenya kana akkuma dubbiin jajjabaatte jaanii bar. Dubbii maaltu jabaate, gurbaa? Abbaa Batalaq, isin siyaaraan hin dhuytini? Way sijaaraa dhukkeen irraa kaasamaaf hin dhufne, dhugaatiin oola ammaa dhugeetiin dhufe. Siyaaraa kam dhuytan isin sila? Sijaaraa quraana Rabbii qabdu san kaa. Ta gubbaarra barraa'isan gartee. Ee, hamdan tajaanii san. Ee, hamdan jaanii isa. Gubbaarratti hadiisaa barraa'ee jira sijaaraa sun gubbaa. Hamdan jechuun baay'ee Arabumaa barraa'e malee, isin namni garii duraanuu gizeenii fi Hamdan jettii barsanu. Namni garii duraanuu gizeenii fi Arabii harka akkuma waan samiirra buute isaa namni hundinuu. Hiisila. Bara Batalaq akkasii miti. Hiisila. Isin guyyatti hangam takka ni dhuydammee sila? Guyyatti baakkaa takkanumaan dhugaati. Takka. Takkee. Baakkaan takka birri meeqa? 100 haa. 100. Ee haa, 100 bara. Ji'atti hool irra deebifne meeqa taame? Meeqa taasa? Ji'atti qarshii 3000 ta'a. 3000 taa'ee. Guyyaa 100, ji'atti 3000 ta'a. Sirri 3000. Yaa Abbaa Batalaq, silaa bar isin maallaqa kana sijaaraa irra baaftan kana walitti qabdanii bar isin silaa makiinaa bittanii duru. Makiinaa bittan jette. Maali maa kabaltan, Abbaa Batalaq, uuma dhugaatiin jiru? Bara akka basoo fi hantuunni hojjete fatanitti inni hojjete hojii jirta. Haa jennu, silaati sijaaraan ni dhuyda. Hin dhugu. Hin dhuydu. Eh. Mee makiinaan duba makiinaa bittee otoo lafa deemu jirta, akkuma jette naafatis takkuma. Garaagarummaan hin jiru bar. Abbaa Batalaq, ajaa'iba jettan. Tana ajaa'iba bar. Kanaafuu waan garaagarummaan hin jirretti nagarsaa oltus mataa kana nagatiin seentu kan deemu abbaa. Tana waan hin dhowwan deemu. Ayyee, Abbaa Batalaq, Rabbummaan isin haa gargaaru. Isinillee haa gargaaru, walumaan nu haa gargaaru deeme. Ayyee. Isinis gargaarsa Rabbitti nu ajamtini waan qofaa miti. Ayyee. Deemaa isaa garaa namni feesa nu godha, Rabbi isa isaa godhu hin jiru. Siree mamayyaa yaan kutee mamayyaa way siree mamayyaa sii siree mamayyaa. Mamayyaa yaan dhufe jennaan aluma dhufee bar. Ajaa'iba hawsaa kun darbamaan isaa dhufee ganamaan mee cinqii haqaare haqaara isaa haa kan. Tajjuusa udura. Abbaa Batalaq, assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Nagaa. Fayyaadha. Nagaami. Nageenye eessa jiraami? Tokkoo ganamaan dhufee baabas ijaaraa nabbanii mukarbat na godhee biraa qotee isin jaabar. Baabas ijaaraa akkam gaantu tasbiitee bira dhufne, baabas bane inni baabas ijaaraa. Sijaaraa si jalaa badee too? Lakki, sijaaraa miti, Abbaa Batalaq, wooma birootiin haajamee dhufe. Dhagee taate akkas taanaan. Wooma birootiin haajamee dhufe laal, Abbaa Batalaq, dhaluu tana eefan si biraa deeme. Haaya. Hirriibni tokko ijjarra kan nan baane. Uummata akka horfattu hin jirtu. Rafumattuu hin jiru, hirriiba dhabeetuman akkamatti gizeen ka'ee sunuman bara sa'a 8tti nin kaa waanumaan taaleelis waan dhaabbadhu hirriibumaa takkaman na dideen sin jee, yaaduma tokkoon na seene. Waswaasul kannaas tokko si darbeen saami. Ee, bara Abbaa Batalaq, ati tasbiin danda'ee fi dura baaba nagarra martiimi. Baaba nagaa ta dhugaa malee miti laa, ta dhugaati. Tasbuun dhugaa jedhamti maqaan si. Akkasiimi. Ee. Bar silaa furmaanni Abbaa Batalaq biraa waan dhabamu jeetin dhufe. Numaan shakkee bar. Dhaluu tana laal, akkanumatti waa'ee qabrii tana yaadadheetuman numaan cinqama, dukkanuma qabriitii fi akkana waliin naqa qaraphii qabrii takka gartee rakkina qabrii keessaa isa yaadadheetuman halkanis baarageetiin lafaa keetaa silaa namni leelli dhaabbataami. Way, aboo dhaabbadhu. Cinquma addaa keessa jirta. Addaa keessaan jira, ifaan deeme, mee tasbii tana irraa itti ilaali mee. Hai, ati ollaa masgiidaa galtaa? Ee, waa akkasitti wal birallee miti. Manni kee masgiida bicha ollami? Ee, manuma sadii afur akkasitti. Tanaafi qabrii yaadattee akkatti hiraartaa bar. Nama gariitu gisee waa himu masgiida irraa qabrii tana akkasumas si jala fidee si maxxansa. Si maxxansa. Barta si maxxansuu wayyaami, Abbaa Batalaq. Haya. Afaan akka ibiddaan rabbayyadanii gartee. Bar an amruma akkasiin garreen sin jaa. Furmaanni kanaa maal ni beektaa? Hayyee. Mana kee masgiida irraa fageessi, fageessi, ijaaradhu mana. Masgiida irraa fagaadhu jedhu. Abbaa Baxala maal jetta gaa hinumaa qabrii wanni nu keessa dhudhuftuuf furmaanni isaa masgida galuudha. Masgida galinaan jetta jeetiin dhufe ati. Masgida irraa fagaadhu naan jechuuf jettaa bar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Sakkasi. Niin dogongoreessa. Lakki tasbuma teessan tokko Tasbiin tunkis takka takka, tasbiin tunkis takka takka. Meerri deebi ilaali. Irra deebi'ee ilaalu. Meerri deebi ilaali. Dhiiroo qaalicha na gurgureetu irruu na gurgure dhiiroo. 99 moo. Wallee irruu isaa tasbiin tuni. Boo an beeyne. Ati amma akka gootu. Hayyee. Nama gariitu nama dhiphisaati gaafa duute. Hayyee. Namni keenya qabrii rakkisee walii qota. Histi namni gisee addunyaa irratti histii godhu hoggaa ati duuti illee histuma si godha qabrii dhiphisee walii qota. Ati na bira hoottuuti gaafa duute anaa qabrii bal'isee si qotaa hin dhiphatin tanaaf. Adda bal'iftee? Bal'iseeti si qotaan si hin iraarin. Keessuma jaloo si godhuu qofa. Duu ammas tasbiin kijibdee abbaa Baxala ammas irra deebi ilaali. Kijibdee? Anaatu eefan du'een ka'ee si bira dhufaame dhufeetiin si awwaalallee osoo jette ee dhugeemte amma tasbiin tun waa'ee tasbiin numa kijibde tun Hay hay. tana walleenu nama kijibde. Eega duuteen jee? Ee haa eega duute hoottu naan jechuu jirtaa. Astaghfirullah. Tu tu tu. Aboo rabbiin bishaan dheeressu. Eega. Astaghfirullah. Aamin. Aboo tasbiin tun hayyee waa dhugaan himtuuti. Waan tasbiin raayee manis hin jirtuuti. Ayyaatu mataa kiyyaatti sitti haasa'u jira. Toobadheetiin jira astaghfirullah. Ayyaatu mataa kiyyaatti sitti haasa'u jira laal. Astaghfirullah. Ittuma nyaachuu fi jee malee ani. Tasbii waan asirraa beekan takka jira abbaa Abbaa kiyya. Baxala waa hedduu na yaadachiifte. Way. Edaan namtichi gaafa kaanii kamataa baalli filaa keessa suuqatee an nama fedhe san ni milkeessaa jaa. Namni isa bira dhaqanii tujjaaraa jaan. Isa kana Namni hundi tasbii ayyoonni akkana maallaqa itti hiikkatan. Dhagee wayii siimaati. Hayyee. Nama rabbiin milkeesse tokko ha kasaarsiise hin jiru. Nama rabbiin kasaarsiise tokko ha milkeesse hin jiru. Kasaaraaf milkillee Haaliq biraa bara tasbiin kijibaa. Haaliq biraa hin siin jebbileessa kiyya. Alhamdulillah ka afaan kinkee ka duraan dubbiin tantee ajooytuun sun akkanatti urgootu deebite. Ee kaaboo. Rabbiin akka fedhu qaba. Yaa Rabbi. Wallaahi siin jaa rabbiin Baga araaramee dhufteeti. jira. Baga dhufteeti. Roobni nu roobeen caamuun siin jaa. Baga dhufteeti. Yaa abbaa Baxalaq. Bara bakka guddadhu. Naa jabaadhu masgiida galleetti. Masgiidatti ni dhufa si booda dhufa. Toobbannee laa rabbiitu adda namaa saaqa qabriidhas. Akkasi Waa laala. namni bal'isee qoteef himi. Haruma isaa irra jabaachuu. Haruma isaarra jabaachuu. Walaa zaalika. Rabbi. Daaqisumaan rabbika. Rabbi kaa. Rabbi kaadhaa isa. Rabbi lizzati. Rabbi lizzaat Amma akkasi boo. yasuun, Aboo akkasi.